Reewoonni xaabiyaa garanaarraa immoo kaase niitiin dhaqu gaamman akkan hin dhaggeeffannetti, akkan oduu biyyaan dhaggeeffanneef olii gadoo silaanan gubadhe ishee biraa. Bashaatu! Bashaatu! Obbo. Kottu sanyii haadha keetii. Na guddaniitu mana na keessaa waan hin kaa'etti hin deebi'u. Oduu akka hin dhaggeeffanne barbaaddu, waa'ee biyyaa akka hin dhaggeeffanne. Eewwanni kanatti beeku. Eewwanni iddoo isaa irraa kaase kana. Maali beekan jirtu? Kottu abboo dhiqa bigaa. Kottu iddoo sana gara. Ilkaan hin naqa. Ilkaan akka balleessan itti sireessina. Ilkaan hin naqa bee. Maarree. Maarree ni. Amma nu koo. Mee akka hojjetachuu wayita akka hojjetachuu wayita. Maal obbo aan danda'u? Hamaa waan hojjettu mana keessa naannoftanii kana dadhabdaa. Deddeebitu. Eessa dhaquun jedhe mana amma sin biraa mee eessa dhaqu? Maal obbo Dabee? Maal godhe? Maal kana caala maal caccabsitan ol daakanii lafatti rukutanii daakanii maal inni deema jechuu? Harmee gaafadhu. Eh? Harmee gaafadhu. Harmee gaafadhu. Sanyii haadha silaa ammoo itti baase tokko. Bee kanamatti itti baate itti dhaatte gamatti dhaatte. Gama eegdu. Eh? Qomme kottas hin ilaali. Kottas hin ilaali. Xaabiyaan isaa sanirra jiru. Ahaa! Isa kana hoo? Isa kana wanti itti xaxxal goote akkan xaabicha hin arganne kan godhu isa itti xaxxal gootu kana. Yoom akka niyyaa keetti dubbiftee nama taataa isa kana maal taayyuu eessumanitti baate? Eessumman keetti baate? Yeroo hundumaa ash goota sagalee tokko dhageen beekan achi keessaa. Siidaa- Natti hin iyyinanaan. Ahaa, abbaatti tolaa sojo konnare. Konnare. Koddu kanare. Abbaatti tolaa sojo martiya. Eh? Eh? Lama taatanii yoo lama rafuutti na ajjeesuun keessan hin oolu. Anoo beeka. Eegayyoo biratti eegaan bulee nama bulee dargee sirriidha. Maa inni isin mana kana keessa akka godhatanii. Ajjeesa harmee. Funyaan koo laa funyaan koo na dhiigaa Ajjeesi jira. kaa kottu ajjeesi kaa mucaa. Ajjeesi kaa. Reebachuu hin danda'u dhala koo. Maal akka jireenya. Maal qofaa godhattee mucaan? Isin ganamas galgalas ishi gootan kun maalidha? Nan danda'a mana kooti yoom. Mana keessa godhuu dandeenya. Ol deebi'ee akka inni itti dhaggeeffatu beekaan. Ol deebi'ee amma dhaggeeffatta. Gurra keessatti ajaa'ibsu. Maal ati barsiisota reebuufi? Qabee kan qabu. Kot maal anoo fedhan? Nan danda'a lafa kun ofirra ba'uu nan danda'a. Horii jechuudha. Amma dhaggeeffatta. Amma sinna fuudhee moo natti fuudhee ree? Kan ilaalla abbaa fuudhan ilaalla. Amma dhaggeeffattaa kun. Eeggaa nan murteeffadha anoo beeka. Nan murteeffadha oduu biyyaan dhaggeeffatin, guddina biyyaan dhaggeeffatin, dinagdee biyyaan dhaggeeffatinidha inni ta'e. Ani immoo nan dhaggeeffadha mana dhageetti waan biroo beeku silaa namni sirra deemu immoo. Wanti barbaadee dhufu gaa isin isa dhaggeeffadhaa nummoo fira dubbifna. Nummoo fira dubbifna. Fira maalii qabda? Fira gaddeebituu hundi ishee hanqee. Ameerikaa maalitti dawwalaa as godana? Basaatu! Harmee. Guddisi awwaadhu dhagaan jiru Maalo. basaatu! Sagalee qaqqabee maaloo? Hollaan si reebaa abbaa manaa reebaa jira reebii dirmataati sagalee matii qaqqabee. Awwaachaan jira harmee. Kottu maa hin dhageenye gurra kootu hin dhageenye. Kottu akka gootu bilbila adaadaa keetii baasii adaadaa keessi yaadee ishee dubbifnaa ati isa dhaggeeffadhu hin dandeessaati. Micaan dhala keenyas akkuma kee maraachaa jirta. Irratti bilbili irratti bilbili. Innoon ba'u dhiisi. Maal gaara irratti galanii? Niitookkiin hin jiru. Hello! Hello! Maaloo Nagaadha. Kolooloon si bu'aa jettee? Maarree mana jira abbaan bashoos mana jira. Nagaa keessanii isin. Dhala koota akka kanatti waa'ee siyaasaa butte si dubbisuu barbaadde. Abbaa manaas na deebi'e. Maarree dubbisi dhalli koo si haa dubbisu dur. Abbaa manaas ni baan jira. Hello daadaa. Dhageessu guddisi. Hello nagaadha. Ittiin isheen na reebaa. Asuma dhoofte. Abbaan. Jira abbaan. Nagaa dhiisin. Jiru adii jedhe. Abbaan deemtee ammati. Hin jiru adii jedhe. Jira jira. Hello. Hojiirra hin jira. Booddeen si bilbila hojiirra hin jira. Hojiirra hin jira hin jedhe. Waadaa isaa kana hojii irrattu. Ilaa ikaa. Ilaa. Maaloo maaloo na jalaa nyaatta maaloo. Na jalaa Ilaa nyaatta. irratti. Hamma yoomiitti isin itti akkatti hubachaa jiraatanii? Hamma yoomiitti isin wajjin jira akkatti hubachaa jiraatanii? Iyyaan jedheef erga iyyuu ta'e isin isin iyyita waan ta'eef wal Maal keenya iyyi. maal silaa beekaman gari warri gara keetii eessumanitti baate ammoo beeka. Warri gara keetti gad deebitu iyyeetti salphattu. Ilaalka. Ilaalka. Obbolaan kee. Akkam ta'u garan seenu. Ayya. Yoo obboleettii yoo Maal sitti taate maal taate maal taate maaloo. Maal obbolaan? naamu. Isin hojii Maal kanaa. taate maal taate absitu. Ani godhaanoo nan badee. Deemtee dhufteeta. Deemtee dhufteeta. Ajjeesee maaloo qarsanii dhalaaloo. Maal gooftaa Yesuus abbaan isaanii maal inni shalee kana waliin ofitti. Namni maal maraattanii isin? Maal obboleettiin keessa mana reebdi? Maal qabiyaa? Irra keessa baqattee sirraa kaa'u. Ji'a meeqa qaba maaloo kun ji'a meeqa qaba? Shanii kola kaan ji'a 3 booda bareekkatuma ta'uu booda. Maal taate yaa? Maal taate gaa? Meereen qoy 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 qoy. Abachi abachi maal? Dhiisi maaloo dhiisi. Nanaa dhooftu gallakkisan. Maal godhee maal godhee? Uy, morma ishee qullaa dhufte shaarbii malee fidaa fi. Sila iddoo malee dhaabatee. Nagayina isin nagayina waan jijje. Nagayina basuma. Abachi mee? Diba. Akka godhe Maal maal balleessee? muuzii nyaate muuzii nyaatee dhufe Oh. qola isaa nyaatu ennaan dide. Mucaan immoo abbaan koo qola isaa nyaatu jedhe. Maal maal maal? Namni Jee? Muuzii biratti muuzii nyaatti barbaree biratti barbaree na nyaatti. Maal gaarii? Akkam godhu ree? Maal amma si mi'eessuuf si nyaachifte malee amma mee? Aa. Dubartii namaa namatti yaaddu. Simatu gara namaatti jijjiirratte malee maal yoo barbaree nyaatte? Aa maarre isinoo beeka keessa keessa. Maal amma mee? Inni fiigitee maaliif ree? Mucaa kootu ganama bariin ka'ee. Boloqqee mataan as ga'e galagale. Abbaan koo isa galagalu kana achi nan buta. Kana maal jettu ree? Maal? Isin maal jettu? Kana maal jettu kaa mataa dhannaa bakka. Maal godhu? Hin ulfaatu. Amma mee? Galagalee chaaraadhaa galagalu kaa. Haasaa mee tafattan. Mataan dhaabadhu siin jette malee maal saaxinii reeffaa kee of kaa'isin jette? Dhugaadha kunoo. Maal irra keesse toofisoo baachise? Mataa yoo dhaabate maal ta'a kan kee kan galagale? Kan kee si jedhee si bini. Yeroo fayyaamu waa dubbadee Amma beekaa. isheen gootime yeroo isheen ishee kana garaatti baattu Eeyyee. muuzii fidee Dhuguma godhu. muuziin fidee dhufa hin nyaata taa'ee nyaata. Barbareen fidee nyaadhu naan jetti nan nyaata. Mucaan ajaja. Mucaan maal jedhe? Dhadhaa fidee hin dibatti ana akkatti taa'ee ilaala. Dhuguma godhu. Kanaan mucaan gad deebisuu baate. Akkasillee hojjetanii dhala kooti. Hojjetanii maatii abbaa namaa gara keessatti dalagaa kiiloo lalee bareedu lammoo. Isinitti baate mucaan. Hojii keessanii lamaanuu keessanii. Baga didde maal mee? Garaatti baattee mucaan waama dubbate hin qabu inni wallaalaan ganaa ganaa dhala ta'u. Laame mucaan koo lamman taa'anii mataa dhaabbatanii jechaadha bakka kan godhe. Haa dhaabbatanii jedhe haa dhaabbatan. Eeyyee. Dhaabbatanii. Baga lama kana godhatan ta'inan. Baga lama kana godhatan Ganaa ta'ini. torba godhannoo nuyi maal taatanii? Haadha miti kaa. Maaloo qabi hafe. Kottu qabi fuudhi gali. Qabi fuudhi gali maaloo. Kun karaa irratti kun oganni taatee mosii salphifti. Abbaa bayyoo abbaa bayyoo. Abbaa bayyoo maaltu si argattee? Maal ta'e maaloo eenyutu nu jalaa fute bichuun abbaa bayyoo? Akka gootu. Abbaa bayyoo maaltu argattee? Kunoo kanatti balaatti baachise mana kaa. Maal ta'e? Godhi gali kottu. Si'a meeqatti kana godhe? Nama kana godhaa? Inni maal mataa? Godhi galata. Wanna kana distaansi wayii immoo akkamitti as Maali warri turee nu kan arganneerra nu carraa kan arganneerra jedhee bari. Mana keessa hin jeeqne. Argaa jirtuma. Dhuma koo laalaa kaa'e. Walitti bu'inaa. Dhuma koo laalaa. Nuun maal sirraa barra. Maal bakka maal bakka jira maal bakka narra bakka. Anuu sin Narra bakka dubbisee maal maal Mana kootu mana machootu moo? Ababa Joy, ani kichooti jitu keessanii. Waati gaadi beekaa. Gaafa. Beekaa. Wal gashadeera rooshaa. Ababa Joy maal sirraa barra nuun. Maal sirraa baru moo? Maal maal dhiis dhiis waa olirraa baruu nafeera. Ofima keetii wara. Ababa Joy. Ani jedhee yoo fuudhanii akka yaa'ootti kanatti ormi jaajaa'amu meeqatti jira. Ana maal baruu? Ay Ababa Joy, akka bunoo shitaaree noo kaanillee midhaan manaa kennita.